Manni maree naannoo Amaaraa yaa'ii idileesaa 11ffaa marsaa 6ffaa bara hojii 5ffaa geggeessee jira. Yaa'ichaan karoora raawwii ji'oota 5 bara baajataa 2018 biiroo barnoota naannoo Amaaraa dhiyaate irratti mariin taasifameera. Itti gaafatamaan biiroo barnootaa naannoo Amaaraa Xilaa'uun Warqinee gabaasa dhiyeessaniin hiree gara fuulduraa biyya keenyaaf dhimmoota murteessoo ta'an keessaa barnoonni isa ijoo ta'uusaa hubachuun rakkoo damicha mudate furuuf qindoominaan hojjetamaa jira jedhaniiru. እንግዲህ ትምህርት ቤቶቻችን በሁሉም ወረዳ በሁሉም ከተማ ተከፍተዋል። waliin ga'iinsaa fi qulqullina barnootaa fooyyessuuf kallattiin kaa'amee irratti hojjetamaa jiraatus fooyya'insa muraasaan alatti sadarkaa barbaadameen guddisuun kan hin danda'amne ta'uu eeraniiru. Itti gaafatamichi bara barnootaa 2018tiif dursaa sadarkaa tokkoffaatii hanga sadarkaa lammaffaatti waliigalaan barattoota miliyoona 7 fi 445 ol galmeessuuf kan karoorfame ta'uu kaasanii barattoonni galmaan miliyoona 4 fi 306 200 fi 73 ጀደኒሩ እነዚህ ተማሪዎች ቀሪ ተማሪዎች እንዲመጡ ባለን ፍላጎት እስካሁን እስከ ተሳስ ድረስ ተማሪ እየመዘገብን ያለነው የማብቃት ስራ ደግሞ ማካካሻ ስራዎችን እየሰራን ያለንበት ሁኔታ ነው ያለ። ስለዚህ ይሄን በመረዳት ትምህርት ቤቶች አሁንም ክፍት ናቸው። አና አርጡማ ፉርሴቲ ዱልሊ ሚሶማ ሱሉላ ፊ ኩኑንሰ ቀቤኛ ኡማማ bara 2018 sadarkaa gandaatti hojjetamaa jiru cimeetti fufee jira. Hojiin misooma sululaa fi kunuunsa qabeenya uumamaa bara 2018 sadarkaa gandaatti hojjetamaa jiru hirmaannaa hawaasaan kan hojjetamaa jiru ta'uun ibsameera. Haaluma kanaan ganda Maarmaa Shaashootti hojiin misooma sululaa fi kunuunsa qabeenya uumamaa bara 2018 adeemsifamee jira. waltajjiin maree waa'ee Itoophiyaa hidha guddicha haaromsa Itoophiyaa gubaatti geggeeffamee jira. Pirezidaantiin naannoo Benishaangul Gumuz obbo Ashaadilii Hasan gorsaan dhimmoota baha Afrikaa ministeera muummee obbo Geetaachoo Raddaa fi hooggantoonni mootummaa biroon waltajjicha irratti argamaniiru. Badhaadhinni Itoophiyaa kan hin oolle ta'uu isaa mirkaneessuuf waltajjichi hidha guddicha haaromsa Itoophiyaatti geggeeffamee jira. Fedhiin misooma Itoophiyaa dameewwan garaagaraan jalqabaman akka milkaa'an tattaaffiiwwan eegalaman cimee kan itti fufu ta'uutu eerame. Qabeenya kuufamaa naannichatti argamu faayidaa biyyaalessaaf akka oolu hawaasa walitti hidhuuf xiyyeeffannoon olaanaan hojjetamaa jiraachuu pirezidaantiin Ashaadilii Hasan ibsaniiru. Marichi mata duree hiddaasee guddina Itoophiyaaf jedhuun geggeeffamee jira. Waltajjichaan faayidaalee hidhi guddichi haaromsa Itoophiyaaf qabu ilaalchisee barreeffamoonni dhiyaachuun ibsameera. በጋራ የተሰባሰብንበት ታላቁ ህዳሴ ግድባችን ብቻውን የታሪካዊ ድሎቻችን ጉልህ ማረጋገጫ ይሆናል። Ijaarsi paarkiiwwan industirii qindaa'an bu'uuraalee misoomaa guutuu qabanii fi dhaqqabummaa gabaa oomisha qonnaa babal'isan hojjetamaa jiraachuu ministeerri industirii Malaakuu Allabaa ibsan. Ministeerri industirii abbootii qabeenyaa kan hirmaachisee fooramii investimentii magaalaa Addis Ababaatti geggeessee jira. Ministeerri industirii Malaakuu Allabaa wayita kana akka jedhanitti sosochii Itoophiyaan oomishtuu industirii kakaasuun bu'aa gaarii argamsiiseera. Itoophiyaatti dhaqqabummaa gabaa oomisha qonnaa babal'isuun paarkiiwwan industirii qindaa'an bu'uuraalee misoomaa barbaachisoo ta'an waliin ijaaramaa akka jiran ibsaniiru. Akka biyyaatti paarkiiwwan qindaa'aa 3 ijaaramanii kan xumuraman ta'uu eeruun paarkiiwwan qindaa'aa Naqamtee fi giddugala Gondar ijaaramuu jalqabaniiru jedhaniiru. Kunis oomishaaleen industirii paarkota keessatti oomishaman daldala alaa fi gabaa biyya keessaa tasgabbeessuuf gumaacha olaanaa kan qaban ta'uu ibsaniiru. ለዚህም ነው አሁን በፍጥነት ወደ ፓርኮቹ ባለሀብቶች እየገቡ ያሉ ግን ከዚህ በላይ መሰራት መቻል ኢትዮጵያ ምርት ገበያ ጥራትን የምርት ቋንቋ አድርጎታል፣ የግብይት ቋንቋ አድርጎታል። Itoophiyaan sirna gabaa oomishuu irratti muuxannoo bal'aa kuufattee biyyoota Afrikaaf qooduun shoora ardii ba'aa jiraachuu ishee hojii geggeessaa olaanaan gabaa oomisha Itoophiyaa margaa baayisaa ibsan. Hojii geggeessaa olaanaan gabaa oomisha Itoophiyaa margaa baayisaa turtii tajaajila oduu Itoophiyaa waliin taasisaniin fooyya'insa hojimaata dhaabbataa taasisuun tajaajila oomisha gabaa ammayyeessaa akka jiru ibsaniiru. Yeroo hammaa gosa oomishaa 28tiif safartuun qulqullinaa ba'ee fi gurgurtaan geggeeffamaa jiraachuu dubbataniiru. Hanqina ogeeyyii damichaan jiru guutuuf akkaadaamiin gabaa oomisha Itoophiyaa dhaabbatee leenjii bal'aan kennamaa jiraachuu beeksisaniiru. Keessumaa dhandhama bunaan, midhaan dheedhii fi zayitaan leenjiiwwan qorannoo irratti xiyyeeffatan leenjiin biyya keessaa fi alatti kennamaa jiraachuu ibsaniiru.
Guyyaan hundeeffama humna qilleensa Itoophiyaa waggaa 90ffaan Amajjii 15 hanga 19 bara 2018tti sagantaalee garaagaraan kabajama. Guyyichi mata duree humni qilleensa Itoophiyaa mallattoo bilisummaa fi tokkummaati jedhuun kan kabajamu yoo ta'u, ajajaan humna qilleensaa ramaddii tokkoffaa fi koreen qophii ayyaanichaa Birgaadir Jeneraal Biruk Seeyifuun ibsaniiru. Samii leencota Itoophiyaa mata duree jedhuun agarsiifni qilleensarraa biyyoota garaagaraa waliin qindoominaan kan gaggeeffamu ta'uu heeranii agarsiifni teekinooloojii dhaabbilee 25 ol hirmaachisu mata duree dandeettii aviyeeshinii gara fuulduraa haa ijaarru jedhuun kan gaggeeffamu ta'uu ibsaniiru. Humna qilleensa Itoophiyaa fi daandii qilleensa Itoophiyaa akkasumas dhaabbileen Chaayinaa, Hindii, Ameerikaa fi Afrikaa kibbaa agarsiisicha irratti ni hirmaatu jedhan Birgaadir Jeneraal ብሩክ ሴይፉን የጋራ ስራዎቻችንን አጠናክረን የተረጋጋ ዓለም እንገንባ በሚል ለሶስተኛ ጊዜ የምናከብረው የፊውቸር አፍሪካን ኤር ፎርስስ ፎረም ነው።